Raggaasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayilamaariyaam Gammadaa, Garasuu Rukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shanee, Oliiqaa Dingilii fi Adamsaa Abdoo. Itoophiyaa biyyattii keessatti, keessumaa Oromiyaa keessatti geggeessaa jiru balaaleffanna kanneen jedhaniif kutaalee Yuunaayitid Isteetsiif Kanaadaa irraa walitti dhufuu isaanii kanneen dubbatan lammiiwwan hawaasa Oromoo as Waashingtan DC keessatti hiriira mormii geggeessaa jiru. Jiraattonni magaalaalee Oromiyaa lixaa tokko tokko ayyaaneffannaa Irreechaa hora Finfinnee hora Arsadiitti geggeessamutti hirmaachuuf utuu deemnu humnoota nageegumsaa mootummaatiin daandii irratti danqamne jechuudhaan komatan. Koomishiniin Poolisii Oromiyaa immoo namoonni ittisamuudhaaf sababaan faca'ina vaayirasii koronaa ittisuuf akka ta'e dubbata. Itoophiyaa keessatti gara dimookiraasiitti ce'uuf abdiin jiru gatatee jira jechuudhaan Koongiresiin Federaalaa Oromoo torban kana keessa ibsa baasee jira. Kataayitaa mootummaa harkaa qabu paartiin badhaadhinaa immoo gama isaatiin deemsi ce'umsichaa karaa gaarii irra akka deemaa jiru dubbatee, dhimmoota biyyaa ijoo ta'an irratti paartiilee morkattootaa waliin dubbataa jirraa jedha. Kanneeniif kabiroodhaaf haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna, dhaggeeffatoota keenya. Piroodiwusariin Tamsaasarraa Nugusuu Taamiree, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa. Dhaggeeffatoota keenya, oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Ayyaana amantiif uummataa irratti haleellaa geessisuuf kan qophaa'an meeshaa waraanaaf namoonni kanaan shakkaman to'annaa jala ooluutu ibsame. Kantiibaa Kibba Walloo magaalaa Hayiq Kabbada Kaasaa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti, meeshaan hojii shororkaaf ooluuf ture jedhameef namoonni meeshaa sana deddeebisaa turan Fulbaana 16 to'annaa jala oolan jedhan. Kabbada Act Translation Sanbata guyyaa sa'a 6:30 irratti ture. Humnootii naga eegumsaa keenyaaf hawaasa biraa eeruu kennameen hordoffii cimaan godhamaa erga turee booda magaalaa keenya keessatti qabaman. Ennaa qabamanittis qawwee kilaashinkoovii 10f rasaasa 20tu harkatti qabamee jedhan. Kantiibaan kun akka jedhanitti, ragaa wal jijjiiruu of eeggannoof ijaaramuun hoogganamee ka tureef meeshaan waraanaa sun akeeka qabameef utuu hin guutin to'annaa jala oolee jedhaniiru. Bulchaan godina Walloo Kibbaa Sayid Mohammad gama isaaniin, uummata Oromoof Amaaraa walitti buusuuf, jijjiiramicha gufachiisuuf, akkasumas ayyaanni amantiif uummataa miira tasgabbiin akka hin geggeeffamneef kan akeekame ture jedhan. Tajaajilli ragaa biyyoolessaaf nageenyaa haleellaan shororkeessummaa kun raawwachuuf kan ture garee badiisaa Ewahaatiif Abaa'oo Shaneetiin dhoksaatti sosso'aa ture waliin ta'uun jechuudhaan sabaa himaa biyya keessaaf ibseera. Ergama kana fudhatee hoogganaa namni ture duuka buutota isaa waliin to'annaa jala oolee jedha waaltaan kun. Namni kun afaan Amaaraa, afaan Oromoo, Affaar, Somaaleef afaan Arabaa dubbata jedhame kun to'annaa jala oolchuuf Komishinni Poolisii Federaalaa raayyaa ittisa biyyaaf uummata waliin ta'uudhaan jedha ibsichi. Faanaa Biroodkaasting tajaajila ragaa biyyoolessaaf nageenyaarraa ibsa isa ga'e wabii godhatee akka gabaasetti, shakkamaan Indiris Iyyaasuu jedhamu meeshaa waraanaa sana Tigraay irraa fe'atee akka dhufe amanee jira jedha. Indiris akka jedhetti, gara waajjira nageenya naannoo Tigraay ganama sa'a 3 irratti dhaqee, meeshaan sun isiniif qophaa'eera, isiniif feena naan jedhan, anis tolen jedhe. Galgala sa'a 3 irratti kilaashinkoofii 10f rasaasa 1000 fidanii dhufan. Konkolaataan sun rasaasa 300 ol waan hin baanneef 280 waliin nuu kennan jedhe afaan Oromoon dubbate. Meeshaan waraana sun karaa baatiif Karrayyuu darbe Bishooftuuf Finfinnee seenee ayyaana Irreechaa irratti jeeqama uumuuf yaadamee jechuudhaan tajaajilli ragaaf nageenya biyyoolessaa beeksisee jira. Dhimma kana irratti deebii kan kennan miseensi koree giddugaleessaa Uhaat obbo Naggaa Asaffaa, paartiin isaanii nageenya biyyaa mirkaneessuun kan beekamuuf paartii siyaasa mul'ataa ta'eef qabsaa'u malee hojii gadii kan akkasii keessatti akka hin hirmaanne inni beekamaa jedhan. Himannaan dhiyaate kun mootummaan federaalaa dadhabuusaaf diraamaa inni abdii kutachuusaa mul'isuutii jechuudhaan fudhatama dhabsiisan. Kan dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Pireezidaanti Doonaald Tiraampiif haati warraa isaanii Malaaniyaa Tiraamp vaayirasii koronaan qabamuu beeksisan. Koovid 19n qabamuu isaaniif mallattoon irratti argamuusaa battalan beeksifamne. Maanguddoon waggaa 74 sababaa umriif ulfina qaama isaaniin dhibee kanaaf kanneen akkaan saaxilaman keessatti ramadamu. Qajeelfamni jiru torban 2f akka isaan imaltuun deemne dhorka. Yeroon isaan mana keessa turan sun guyyaa isaan falmii dorgommii pireezidaantummaa mormituu isaanii Dimokiraatichi Joo Baayiden waliin geggeessan Onkoloolessa 15tti siqa. Tiraampiif haati warraa isaanii uummata Yuunaayitid Isteets miliyoona 7.2 kanneen vaayirasii koronaan qabamanitti dabalaman. Koovid 19 Ameerikaa keessaa uummata 200,000 ol galaafate. Addunyaarraa uummanni miliyoonni 34 vaayirasii kanaan yoo qabamu, kanneen miliyoona 1 ol ta'an immoo du'uu isaanii galmee Yuunivarsiitii Joon Hoopkins irraa hubachuun danda'ameera. Filannoon pireezidaantummaa Ameerikaa geggeessamuuf baatii tokko hafeennaa jiru kanatti Doonaald Tiraamp isaaniif giifti dureen Malaaniyaa Tiraamp vaayirasii koronaan qabamuu har'a ganama baatii Tiwiitarii isaanii irratti maxxansanii qofaatti of baasuu isaaniis beeksisaniiru. Ittaanaa pireezidaant Maayik Peensi ergaa Tiwiitarii maxxansaniif, "Anaaf Keeren jaalalaaf Waaqa kadhachuu keenyaan michuu keenya pireezidaant Tiraampiif Malaaniyaa cina jirra" jedhan. Lammiiwwan Ameerikaa miliyoonaan lakkaa'aman illee dafanii akka fayyaniif Waaqa ni kadhataaf jedhaniiru. Har'a ganama ittaanaa pireezidaant Peensiif ittaantuu giifti dureen qoratamanii Koovid-19 irraa walaba ta'uu isaanii beeksisan. Ministiriin haajaa alaa Maayik Poompeyoo gaazexeessota isaan waliin gara Kiroo'eeshaatti imalaniif ennaa himan, miira gaariin kan isaanitti dhaga'amu, Koovid-19 akka hin qabamin mirkaneessanii yeroo yeroodhaan kan qorataman ta'uu ibsanii jiru. Muummichi barreessaan Tokkummaa Mootummoota Antooniyoo Guuteres pireezidaanti Tiraampiif giifti duree Malaaniyaan guutummaan dafanii akka fayyan hawwii qaban ibsaniiruufi. Dimookiraatichi miseensi mana maree kutaa Teeksaas Jo'aakwin Kaastiroo yaaddoo qaban ibsanii ergaa Tiwiitarii irratti maxxansaniin, dhimmi isaa dhimma fayyummaa dhuunfaa pireezidaantii qofaatu hin ta'in, dhimma nageenya biyyoolessaati. Vaayirasiin kun ji'a 6 keessatti lubbuu lammiiwwan Ameerikaa 200,000 ol galaafate jedhan. Dura ta'an gumii olaanaa kan araaraa biyyoolessaa Afgaanistaan Abdullaa Abdullaa pireezidaanti Tiraampiif giifti dureen dafanii akka wayyaa'an hawwaniifii jiru. Uummanni Ameerikaa weerara kana injifannoon akka irra aananiifillee hawwii qaban ibsaniiru. Kaadhimamaan pireezidaantummaa kan garee Dimookiraatotaa Joo Baayidaniif haati warraa isaanii Jiil Baayiden kan Koovid-19 qabaman mormituu isaanii filannoo Sadaasaa keessatti geggeeffamu pireezidaanti Tiraampiif haadha warraa isaanii Malaaniyaan akka isaan wayyaa'aniif hawwii qaban ibsanii jiran. Jiiliif an fayyummaa isaaniif, nageenya pireezidaantichaaf, maatii isaaniif Waaqa kadhachuu itti fufnaa jechuun Tiwiitarii irratti barreessaniiru. Hoogganoonnii fi namoonni beekamoon naannoo addunyaa erga pireezidaanti Tiraampiif giifti duree Malaaniyaa Tiraamp vaayirasii koronaan qabamuun isaanii ibsame booda hawwa gaarii kan fayyuu isaanii ibsaafii jiran. Hoogganaan jaarmiyaa fayyaa addunyaa Dr. Teedros Adaanom Tiwiitarii irratti barreessuudhaan Tiraampiif haati warraa isaanii dafanii guutummaan akka fayyan hawwaniiruu fi muummichi ministeeraa Hindii michuun dhiyoo kan Tiraamp Nareendraa Moodii hoogganoota biyyaa ergaaf deeggarsa qaban ergan isaan jalqabaa keessaa tokko. Ergaa marsariitii sirnaa irratti maxxanfameen pireezidaantiin Raashaa Vilaadimir Putin Tiraampiif ergaa dabarsaniin, "Uumamaan cimina isin qabdan, miira gaariin keessaniif abdii ifaa ta'e qabaachuun keessan vaayirasii balaafamaa kana dura akka dhaabattan akka inni isin gargaaru amantii guutuun qaba" jedhan. Chaansilarittiin Jarmanii Engelaa Markel karaa dubbii himaa isaanii ibsa Jimaata har'aa kennaniin Doonaaldiif Melaaniyaa Tiraampiif hawwii gaariin qabu maran dabarsaaf jedhan. Vaayirasii koronaarraa guutummaatti dafanii fayyu jedheen abdadha jedhaniiru. Kan ofii isaanii xumura baatii Bitootessaa vaayirasii koronaan qabamanii turan muummichi ministeeraa Biriteen Booris Joonsan hawwa gaarii qaban erganiiruuf. Kan walakkeessa baatii Fulbaanaa keessa pireezidaanti Tiraamp waliin Waashingtan keessatti wal arganii turan, waliigaltee nageenyaa hoogganoota Baahireeniif Tokkummaa Emireetota Arabaa waliin mallatteessanii turan muummichi ministeeraa Israa'el Benjamin Netanyahu Tiraamp akka fooyya'aniif hawwa qaban ibsaniiru. Pireezidaantiin Afgaanistaan Ashraaf Gaaniis Tiraampiif hawwa gaarii qaban ibsaniifii jiru. Hoogganoonni kanneen biroon ibsan kennin jiru. Hoogganaan Kooriyaa Kaabaa Kim Joong Un mul'inatti ibsa akka hin kennin gareen sabaa himaa mootummaa jala jiru cimsee to'atu beeksiseera. Aangawoonni jaarmiyaa fayyaa addunyaa koronaa laalchisee Kooriyaa Kaabaarraa ragaa tokkoyyuu hin argatin jiru. Pireezidaantiin Chaayinaa Xi Jinping battala gabaasa waa'ee Tiraamp waltajjii uummataa kamirrattiyyuu ba'anii waan jedhan hin qaban. Vaayirasiin koronaa jalqaba magaalaa Chaayinaa Wuhaan keessatti kan argame baatii Muddee keessa ture. Oduun galgala kanaaf qabu. Babal'aa mootummaan Itoophiyaa biyyattii keessatti, keessumaa bulchiisa naannoo Oromiyaa keessatti geggeessaa jiru balaaleffanna kanneen jedhan lammiiwwan hawaasa Oromoo kutaalee Yuunaayitid Isteetsiif Kanaadaa irraa walitti dhufuu isaanii dubbatan har'as Waashingtan DC keessatti hiriira mormii ba'anii jiru. Waahilli keenya Sooraa Lakee bakka hiriirichi itti geggeessamaa jirutti argama, kunooti. Babaratoolaan Sooraa Lakeeti. Waashingtan DC hiriir guddaa Oromoo, hawaasi Oromoo Ameerikaa walitti qopheeffate, hagu guddaan hawaasa Oromoo Waashingtan DC qopheesse. Fuula nama jirtu tuni 18 Street Waashingtan DC keessa karaa 18 irra jirra. Gara Baankii Addunyaa yaa'uu jiranii, achumaan bulchiinsa mootummaa Ameerikaa White House dabranii, achumaan ammoo State Department yookaan ammoo ministeera haajaa alaa Ameerikaa dabranii. Warra hiriira kan qopheesse keessa tokko obbo Asaffaa Kitiliiti. Obbo Asaffaan itti gaafata itti aanaa itti gaafatamaa hawaasa Oromoo Waashingtan DCti. Akkanaan jedhu waan hiriira kana irratti. Rakkoo biyya keessatti ta'aa jiru sana uummata addunyaatti beeksisuudhaaf akkasumas Oromoonis immoo wal duukaarra dhaabbatee waan kana dhaabuu akka danda'uuf dhaamsa dabarsuudhaaf as jirra jechuudha. Oromiyaa keessattuu waggaa lamaan darban kana keessatti miidhaa guddaatu raawwatamaa ture, ammas itti jira. Keessumaa immoo ji'a lamaan darban kana iddoo Hacaaluun ajjeefame booda sababa sana godhachuudhaan uummata Oromoo, hogganoota siyaasaa, abbootii gadaa, dargaggoo qaroo ta'an, ija uummata kanaa kan ta'an funaanuudhaan isa kaan ajjeesuu, isa kaan mana hidhaatti ugguruu, isa kaan qabeenya isaa saamuu, amma immoo uummatuma saba biyya sanaa iyyuu hunda akka saamuutti kan deemaa jiru kun dhuguma waan fudhatama hin qabne kan jedhu balaaleffachuuf, uummata keenyaanis immoo simbira jirra jechuuf hiriira baane jechuudha. Warra namatti hidhamee iyyuu jettu namni. Uummata Oromoo keessatti ganoota siyaasaa karaa Adda Bilisummaa Oromoo kan jiran akka Abdii Raggaasaa fa'aa kan jedhamu ji'a oliif gaaffii tokko malee hidhamee kan jiru, obbo Baqqalaa Garbaa karaa nagaadhaan, Jawaar Mohaammed fa'aa biyya alaatii kan gale kan jedhuun, maanguddoo waggaa 80faati keessa jira warra hidhamtan. Dhaqqabaa Waariyoo kan jedhamu amma Shaashamanneetti hidhamee kan jiru, jaarsi kun gara waggaa 80ti. Warra akkasii kana hidhaa jira jechuudha. Ijoollee daa'imatti hidhamaa jira. Kana jedhamee dubbatamuu hin dandeenye sororkaa guddaati uummata irratti geggeeffamaa jira jechuudha. Baay'ee kan nama gaddisiisu, mana hidhaa jedhamee seeraan kan beekamu keessallee duwwaa utuu hin taane manni barumsaallee mana hidhaa ta'ee jira. Mana hin beekamne, mana dhuunfaa namaa keessatti illee hidhaa jiru. Bakka kanatti hidhuu duwwaatu hin ta'in, qabinsi dhala namaaf raawwatamu tokko fakkaa godhamee kan hin jirre, achi keessatti ji'a 2, ji'a 3 namni hidhamee ba'u kan inni fakkaatee ba'u namummaa keessaa baasaniiti gadhiisu. Qaallittiitti hidhamanii jiru, poolisii aanaa, ganda iddootti mi'a tuulanii, manni barumsaa kun hunduu mana hidhaa ta'eeti jira jechuudha biyya sana keessatti. Amma maal wayyaa jettan isin akka hawaasaatti? Furmaanni kanaa kan ta'uu danda'u tokkoo fi tokko uummatoonni bilisa ta'anii bakka bu'aa dhugaa isaanii filatanii karaa sanaatiin immoo of bulchuu gaafa danda'an duwwaadha furmaanni kan ta'u. Sun akkamitti raawwatama kan jedhu, Oromiyaan akka Oromiyaatti ofiisaatiin mootummaa ce'umsaa tokko ijaarrachuutu irra jira jennee amanna. Dantaa Oromoodhaaf kan dubbatu, kan dhaabbatu, mirga Oromoof illee dhaqee isa kaan wajjiniin haasa'ee waliigaltee tokko gochuu kan danda'u waa qabaa jechuudha Oromoon. Fulbaana 30 booda mootummaan seeraan waan hin jirreef Oromiyaan mootummaa ce'umsaa mataa ishee, qaamolli jiran, dhaabota siyaasaa beekamoo fi xixiqqaa fi guguddaa, abbootii gadaa, abbootii amantaa, hogganoota hawaasaa hunda kan hammate kuni walitti dhufanii mootummaa ce'umsaa yeroo Oromiyaa irratti dhaabbachuun nurra jira jenna. Jarri kun footoo nama hidhamee hedduu harkaa qaba. Alaabaa hedduu guurratee dhufuu jira. Hidhamtoota siyaasaa Oromoo cufa hiika jedhaniitiin rakkoo akkana himachuu jiranii, rakkoon Oromiyaa keessa dhaqqabuu jiru jedhan, rakkoon Itoophiyaa keessa jirti jedhan, hedduu waan taateef himne keessa bahuu hin dandeenyu jedhanii, Haacaaluu Hundeessaa dhugaan isaa habaatuuf jedhanii waan hedduu dubbachuu jiranii. Kana fakkaatti gamkaaniin ammoo qophii teentarraa keessatti deebina, Feesbuukii kennalleerraa laaluu dandeettan. Ansoraa Lakeeti. Dhaggeeffatoota keenya, hiriira mormii Waashingtan DC'tti geggeessamaa jiru kana laalchisee kanas Waashingtan DC jiru embaasii Itoophiyaatti deddeebisnee bilbilleeyyuu agammaatti deebii argachuu hin dandeenye. Yaalii keenya itti fufnee Irreechaa hora Finfinnee hora Arsadiitti geggeessamutti hirmaachuuf osoo deemnu humnoota nageegumsaa mootummaatiin daandii irratti danqamne jechuun komatan. Koomishinarri poolisii idilee kan Oromiyaa Mustafaa Kadir immoo irreechi namoota muraasaan akka kabajamu kan taasisame tamsa'ina weerara koronaa vaayirasii ittisuufi jedhu. Namoonni baay'een daandii irratti ittisamus inaalle obbo Mustafaan. Naakoor Malkaatu Amborraa gabaase. Uummata Oromoo biratti bakka guddaa kan qabu sirna galateeffannaa Irreechaa hora Finfinnee, magaalaa Finfinnee hora Finfinneetti bor kabajamuu fi magaalaa Bishooftuutti gaafa Dilbataa kabajamu irratti hirmaachuuf magaalota Oromiyaa fi magaalota biyyattii garaagaraa irraa namootni gara Finfinneetti imalaa jiru. Jiraattotni magaalota Oromiyaa lixaa tokko tokkorraa dhufan garuu magaalaa Finfinnee akka hin seenneef danqamneerraa jechuun dubbatan. Kan isaan danqe immoo humnoota naga eegumsaa mootummaa ta'uu dubbatu. Jiraataa magaalaa Naqamtee kan ta'an obbo Tolawaaq Jiraa akkas jedhu. Karaa jiru namoota karaa warra Murbaa, warra Beddellee irraa dhufe Naqamte irratti deebisan jedhani, warra sii deeman immoo kunoo abbaa gadaa Waayyuleessaa, abbaa gadaa Asfaa'oo Kabbadaa fi abbaa gadaa Misgaanuu holata irratti guramanii, miseensa gumii abbootii gadaa Oromiyaati, akkuma Oromiyaattu warra aadaa turizimiin ishee wajjin deemuu kan marii lafaa keessa hin deemtan jedhanii isaan lamaan achi jiru. Egaa namoota baay'eetu Baakkoo irratti, Geedoo irratti, irratti ture irratti illee namoonni qabaman jiru. Kun waa ayyaanuma kana gufachiisuuf yaaddoo waan tarkaanfii fudhatamedha malee waa'een koronnaa maal, uummanni kunoo of eeggachuu hin danda'a. Dhugaadha, nageenya eeguun gaariidha, garuu amma kana qabatanii uffata aadaa nama irratti waan akkasii nama yaada uffatee deemu qabanii hidhuu jechuun baay'ee nama gaddisiisa. Magaalaa Dambidolloo irraa dhufuu isaanii kan dubbatan Aadde Bilisee Qannoo rakkoo isaanii fi imaltoota kanneen biroo irra ga'e jedhan akkasitti ibsanii jiru. Dambidolloo irraa kaanee amma Naqamtee geenyutti waan dhageenye tokko hin qabnu sakatta'amaa amma dhufnee Naqamtee baasaa irratti sa'aatii lamaanii dhaabanii achi baanee immoo amma tursanii gara baakoo irratti dhaabanii dabarree deemne gaafa gincii karaarra nu bulchanii konkolaataa keessa. Taasisaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazammir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shanee.